student. Our today's presentation starts from Unit 5, Grade 11, History, Unit 5. It says Peoples and the States of Africa to 1500 jechuudha. Boqonnaa shanaffaan kuni uummattootaa fi mootummoota Afrikaa hamma bara 1500tti jedha jechuudha. Introduction yookaan seensa kan jedhu kuni archaeological studies and findings conducted in different parts of Africa confirmed to the continent as a cradle of man jedha jechuudha. Cradle of man yookaas ardii argama namaa kan jennu ardii Afrikaati jechuudha. Kun immoo archaeological finding yookaan qorannoo archaeological lafa kaa'a jechuudha. Africa is among others one of the centers of culture and the civilization of the ancient and the medieval world jedha jechuudha. Afrikaan kuni handhuura aadaatii fi qaroominaa kan ancient and the medieval world addunyaa bara giddu galeessaatii fi bara durii keessatti handhuura duudhaa yookaas aadaatii fi qaroominaa kan taate egaa Afrikaa akka taate seenaan lafa kaa'a jechuudha. Fakkeenyaaf Afrikaa keessatti yeroo jalqabaatiif kan qaroomina jalqabe ancient Egypt kan jedhamtu world civilization keessatti unit 2 keessatti barannee jira jechuudha. Elsewhere in Africa, peoples, kingdoms and empires contributed a lot to the rest of the world in the areas of cultural exchange, technological and scientific advancements, art and literature. Egaa gama kanarra hundattiyyuu Afrikaan akka isheen habuurraa yookaas argannoowwan kana kan akka isheen qabdu seenaan lafa kaa'a jechuudha. Walumaa gala gara tuqaa 5 yoo darbine ancient and medieval African states kan jedhu kuni mootummoota Afrikaa bara giddu galeessaatii fi kan bara durii kan jedhu kanadha jechuudha. African language kan jedhu achi jalatti mata duree xiqqaa ta'e kan jiru afaanota Afrikaa kan jedhudha jechuudha. Classification and distribution faffaca'iinsaa fi qoqqoodamiinsa amantaa afaanota Afrikaa kan jedhu kanadha jechuudha. Learning outcomes yookaas competences kan jedhu kuni kana mata duree kana jalatti kan barannu after learning this lesson you will be able to recognize the linguistic diversity of the people of Africa, and the other one is locate the geography of the language superfamilies in Africa, appreciate the linguistic diversity of the people of Africa. Egaa faffaca'iinsuma isaa iddoo argama isaatii beekuu akka nuti qabnudha jechuudha. Let we continue from this. Africa is a massive continent that comprises all sorts of topographies, and it is people speak a variety of language jedha jechuudha. Afrikaan egaa ardii guddoo topografii yookaas teessuma lafaa gosa hundaa of keessaa kan qabduu fi uummanni ishees afaanota gosa garaagaraa yookaas variety of language kan dubbatanidha yookaas kan dubbattudha jechuudha. There is a variety of language in Africa jechuu dandeenya jechuudha. The linguistic diversity of Africa is striking jedha jechuudha. Kana yommuu jennu immoo egaa hedduminni yookaas diversitiin afaanii Afrikaa kan nama dinqisiisudha yookaas strike nama godha jechuudha. Striking or amazing jechuu dandeenya jechuudha. Baay'inni afaanota ardii Afrikaa keessa jiran kun egaa baay'eedha jechuudha. The number of languages spoken as a first language ranges from between 1000 and 2000 jedha jechuudha. Kun immoo maalidha? Lakkoofsi afaanotaa akka afaan jalqabaatti dubbatamu
garaagarummaan isaa 1,000 hanga 2,000 gidduutti kan argamudha jechuudha. Garaagarummaa yookaas reenjiin egaa reenjii yeroo jennu lakkoofsa guddaas hir'isuu isa xiqqaa akka ta'edha. Garaagarummaan the number of spoken as a first language akka afaan jalqabaatti kan dubbatamuu fi akka afaan lammaffaatti dubbatamu gidduu garaagarummaan jiru 1,000 hanga 1,000 fi 2,000 gidduu akka inni ta'edha jechuudha. Kun garaagarummaa baay'een akka hin jirre mul'isa jechuudha. Kana jechuun afaanonni baay'eetu Afrikaa keessa jira jechuu dandeenya. This means that perhaps about 1/3 of the world's languages can be found in Africa alone jedha jechuudha. Alone means only isa jennu jechuudha. Kana jechuun yookaas this means that tarii afaanota addunyaa kanaa keessaa 1/3 yookaas harka 3 keessaa tokko akka inni Afrikaa qofa keessatti argamuu danda'udha jechuudha. Afrikaa qofa keessatti afaanotuma addunyaa guutummaarra jiran kana keessaayyuu 1/3 Afrikaa keessatti akka inni dubbatamutu lafa nuuf ka'a jechuudha. At least 75 of these languages are spoken by a million people or more jedha jechuudha. Yoo xiqqaate afaanota kanneen keessaa 75 namoota miliyoona 1 fi isaa ol ta'aniin akka inni dubbatamudha jechuudha. Yooma xiqqaate 75 kan ta'u kuni akka namoota miliyoona 1 fi isaa oliin dubbatamudha jechuudha. Naayijeeriyaa itself kana yeroo jennu afaanota jiran kana keessaa afaan 75tu dubbataa miliyoona 1 fi isaa ol qaba jechuudha. Kun immoo baay'inni afaanii kun akkana jiru mul'isa. Naayijeeriyaa itself has around 500 languages making it one of the most linguistically diverse countries in the world jedha jechuudha. Kun immoo maal jechuudha? Naayijeeriyaa mti mataan ishee or Naayijeeriyaa itself Naayijeeriyaa mataan ishee naannoo afaanota 500 qabdi jechuudha. Kunis biyyoota addunyaa kanarraa afaaniin adda ta'an keessaa tokko kan ishee taasisedha jechuudha. Biyyoota addunyaa kanaa keessaa afaan baay'ee qabdi jedhamtee akka isheen beekamtu kan godhe kana ta'uu isaati jechuudha. Afaan 500 ol qabdi yommuu jennu egaa Itoophiyaa keessatti Itoophiyaan biyya afaan baay'ee qabdudha jedhamte yaadamti. Garuu Naayijeeriyaatti akka isheen hin dhiyaanne egaa seenaa kanarraa nu hubanna. Afaanota 80 ol kan dubbatamutu Itoophiyaa keessa jira. Inni kan biraan there might be a few thousand languages spoken natively in Africa, but most of them fall neatly or nearly into just a few categories jedha jechuudha. Kun immoo yommuu akkas jennu egaa kan Naayijeeriyaa kun egaa 500 ol akka inni ta'u biyyoota addunyaa kana keessaas afaan baay'ee qabdu akka isheen taatu kan ishee godhedha. Hayyoonni afaanii adda addaa egaa inni kuni language scholars kan jennu there might be a few thousand languages spoken natively in Africa. Egaa afaanota 10,000 lakkaa'amanii kan akka afaan jalqabaatti yookaas akka afaan haadhaatti dubbatamanii akka inni jiru hin mul'isa jechuudha. But most of them fall nearly into just a few categories. Isaan kun egaa baay'inni isaanii few category yookaas gartuu muraasa akka jiranidha. Language scholars classify the languages of Africa into 4 different families or phyla jedha jechuudha. Hayyoonni afaanii egaa hayyoonni afaanii addunyaa kanarra jiranii classify the languages of Africa. Afaanota Afrikaa kana garee gurguddoo garaagaraa afuritti yookaas phyla yookaan prolonged moo kan jennu akka inni ta'e kan jirudha. Super family yookaas phyla kan jennu afuritti akka isaan godhedha. The Niger Congo language, the Afro-Asiatic language and
Zenilo Saharaa language and the Khoisan language jedhu jechuudha. Hayyoonni afaanii kun egaa afaanota Afrikaa kana afaanota gurguddoodha jedhanii kan isaan itti qoodanii bakka afurittidha jechuudha. Niijer Koongoo, Afroosiyaatikii, Niiloo Saharaa fi Khoisaanitti qoodu jechuudha. Egaa kuni akka Afrikaan afaan baay'ee hedduu qabdu ni mul'isa jechuudha. Kana kan qoode egaa hayyoota afaaniiti jechuudha. Let me continue from the Niger Congo language of Africa kan jedhu kana. Afaan Niger Congo Afrikaa kan jedhu kuni yookaas afaanota Niger Congo Afrikaa afaanota maaliif jedhe kan jedhuu fi Niger Congoon akka afaanota garaagaraa of jalaa qabudha jenneerra. Super family afuritti qoodan jechuudha malee afaan Afrikaadha afuritti tilmaamama jechuu miti. The Niger Congo language make up the largest language family in Africa jedhe jechuudha. Afaanni Niger Congo Afrikaa keessatti afaan maatii afaanii guddaa qabatu yookaas make up godhu ta'uu isaati jechuudha. The Niger Congo language make up many language families in it jechuu dandeenya. Afaanota garaagaraa akka inni of keessaa qabu nutti argisiisa jechuudha. They are found across a wide area of the continent, mostly in the western, central and southeastern regions jedha jechuudha. Kun immoo maal kan jennuu fi isaanis ardii kana keessaa iddoo bal'aatti argamu. Baay'inaan naannoo kibba bahaa giddugaleessaa fi dhiyaa keessatti kan argaman ta'uu isaaniiti jechuudha afaanotni kun. Naannolee kanatti akka inni argamudha. Egaa asirraa wanti nu hubachuu qabnu the first largest language in Africa is Niger Congo jechuu dandeenya. Inni kun garee tokko kan ta'edha. They are further subdivided into the Bantu and the non-Bantu language depending mostly on their geography, with the Bantu tongues found more toward the southern part of the Niger Congo linguistic territory jechuudha. Kun immoo egaa afaanotni kun teessuma lafaa isaanii irratti hundaa'uudhaan afaanumti Niger Congo kun afaanota baantuu fi baantuu hin ta'in baantuu and nan baantuu kan baantuu hin taane jedhamuudhaan bakka lamatti akka inni qoodamudha jechuudha. Afaanni kamii? Afaanni Niger Congo kun jechuudha. Daangaa isaanii kana irratti hundaa'uudhaanitu bakka lamatti qoodamu jechuudha. Teessuma lafa isaanii irratti hundaa'uudhaan. Afaan baantuu baay'inaan gara kutaa kibbaatti kan dubbatamudha jechuudha. Kunis with the Bantu tongues found more toward the southern part of the Niger Congo linguistic territory. Gara kibbaa keessatti afaanii kun kutaa kibbaatti kan dubbatamudha jechuudha afaanni baantu. Inni kan biraani one of the Niger Congo languages of Africa you might recognize most is Swahili, whose different dialects are spoken by about 60 million people natively and 82 millions as a second language jedha jechuudha. One of the Niger Congo language yookaas afaanota Niger Congo Afrikaa keessaa tokko kan nuti baay'ee beeknu yookaas beekuu dandeenyu afaan Swahilii loqodeewoon kaas diaalektii isaa adda addaa keessaa naannoon namoota miliyoona 16 akka afaan dhalootaatti yookaas netiivlii kan dubbatanii fi kan dubbatan yoo ta'u, kan akka afaan lammaffaatti afaan Swahilii kana dubbatan ammoo namoota miliyoona 82 ta'u jechuudha. Kun immoo maanni egaa afaanni kun baay'inaan akka inni dubbattoota qabudha jechuudha. Namoota
miliyoona 16 kan ta'an afaan Siwaayilii kan akka afaan jalqabaatti dubbatu, kan miliyoona 82 kan ta'an immoo akka afaan lammaffaatti second language'itti dubbatu jechuudha. Diyaalektii yookaas loqoda garaagaraa akka inni qabudha. It was influenced heavily by Arabic due in no small part to the history of trade between Africa and the people from Arab lands jedha jechuudha. Kun immoo maalidha? Influenced ta'ee akka inni ture. Maaliini? Afaanota Niijer Koongoo Afrikaa keessaa kan tokko kan ta'edha. Seenaa keessatti sababa daldala Afrikaa fi namoota lafa Arabaa irraa dhufan irraa kan ka'e dhiibbaan irra ga'e kan turedha jechuudha. Afaan kamirraa? Afaan Siwaayilii kanarra jechuudha. Afaanni kun egaa baay'inaan akka inni dubbatamu, dubbattoota baay'ee kan qabu dubbannee jirra. Afaan daldaltoota lafa Arabaa irraa kan dhufaniin akka inni influenced ta'ee jiru seenaa keessatti dubbatamee jira jechuudha. It is sometimes considered the lingua franca and of the African Great Lakes region because it is so widely used and taught, among others, in schools in palaces Lake Tanzania, Uganda, the Democratic Republic of the Congo and Kenya jedha jechuudha. Kunis immoo yeroo baay'ee kan itti akka afaan kanaa afaanota kanneen keessattis akka inni mul'achaa turedha jechuudha. Other Niger Congo languages with populations of speakers in the millions include Yoruba or mostly in Nigeria. Kun immoo maalidha? Afaanuma Niger Congo kana ta'e jechuudha. Afaanota dubbattoota baay'ee kan qabu akka afaan Yorubaa ta'edha jechuudha. Yorubaadhaa fi Siwaayiliin kun dubbattoota baay'ee akka isaan qabanidha jechuudha afaanota Niger Congo keessaa. Mostly in Nigeria. Yorubaan kun egaa Nigeria keessatti akka inni baay'inaan jirudha. Kirundi in Burundi. Kirundi kan jennu kun immoo Burundi keessatti baay'inaan kan argamu. Lingala in the Congo. Lingala kan jennus Congo keessatti. Sesotho in Lesotho and parts of Southern Africa jedha jechuudha. Kunis Southern Africa yookaas kutaalee kibba Afrikaa keessatti kan baay'inaan jiru immoo Sesotho afaan jennu kan akka ta'edhaa fi Shoonaa in Zimbabwe, uummatuma Shoonaatiin Zimbabwe keessatti kan dubbatamu afaan Shoonaa jedhamus akka jirudha. Inni kan biraan South Africa recognizes 9 Bantu language Xhosa, Nedbele, Zulu, Tswana, Swati, Sotho, Southern Sotho, Venda and Tsonga kan jedhamu akka inni ta'edha jechuudha. South Africa recognizes kan isaan warri Afrikaa immoo kan isaan dubbatan 9 Bantu language kan jedhaman afaanota baantuu salgan kan jedhaman kana warroota amma dubbanne kana akka isaan dubbatanidha jechuudha. Seenaa keessatti afaan Siwaayilii kun egaa daldaltoota lafa Arabaarraa dhufaniin akka inni influenced ta'ee ture dubbannee turre jechuudha. Seenaa keessatti egaa afaan Siwaayilii walitti makama afaan Arabaatii fi afaan Siwaayilii kan akka inni ta'e seenaa keessatti hin kaa'a jechuudha. Sababa sanarraa kan ka'e kan influenced ta'ee turedha jechuudha. Kunis akka inni influenced ta'e kan nutti argisiisudha. The Afro-Asiatic language of Africa. Afaanota Afro-Asiatikii Afrikaa kan jennudha jechuudha. Osoo kanatti hin darbin dura afaan Niger Congo egaa afaanota gurguddoo yookaan super family warroota jedhaman keessaa isa guddaa tokkicha akka inni ta'edha jechuudha. Afaanota Niger Congo egaa dubbannee kan turre kana yommuu ta'u, afaanota Afro-Asiatikii Afrikaa kan jedhu kuni the next biggest language family in the Africa or Afro-Asiatic language group, which includes between 200 and 300 languages jedha jechuudha. Next is the language family in the Afro-Asiatic language group. Inni kun egaa afaanni Afro-Asiatikii kuni maatiin afaanii guddaan itti aanu immoo Afro-Asiatikiidha jechuudha.
kan afaanota 200 fi 300 gidduutti of keessaa qabu. Afaanota 200 fi 300 gidduu kan of keessaa qabu afaan Afro-Eeshiyaatikii akka ta'edha. The most widely spoken of this by far is Arabic, which is estimated to have more than 150 million speakers, most of which are concentrated in the northern African countries like Tunisia, Egypt, Morocco, Algeria, Chad and Sudan jedha jechuudha. Kun immoo maal jechuudha kan jedhuu fi baay'ee kan isaan kana bal'inaan dubbatan egaa afaan Araboota fagoo yookaas faar Arabik kan jedhaman kan dubbattootni isaa miliyoona 150 olitti tilmaamamedha yookaas estimeetidii kan ta'edha jechuudha. Dubbattootni afaan kanaas baay'inaan kaaba Afrikaa, Noorzern Afrikaa kan jennu Noorzern Afrikaa keessa jiraatu jechuudha. Biyyoota kanneen akka Tuuniziyaa, Ijiptii, Morookoo, Aljeeriyaa, Chaadii fi Sudaan keessa kan jiraataniin akka inni baay'inaan dubbatamudha jechuudha. Inni kan biraan egaa the Afro-Asiatic family includes languages like Somali, Amharic and Afaan Oromoo in Ethiopia, and the Horn Berber in North Africa and Hausa in West Africa jedha jechuudha. Kun immoo maal jechuudha egaa maatiin afaanii Afro-Eeshiyaatikii kun egaa afaanota kanneen akka Somaalee, afaan warra Somaaliyaa jechuudha, Amaaraa fi afaan Oromoo. Warroonni kun sadan egaa afaan Oromoo, Amaaraadhaa fi Somaaliin kun Itoophiyaa keessatti kan dubbataman afaan Afro-Eeshiyaatikii jalatti akka isaan ramadamanidha jechuudha. Itoophiyaa keessatti warroota kana yommuu ta'u, in the Horn yookaas gaafa Afrikaatti immoo Afrikaa kaabaa keessaa Barbariidha jechuudha. Afrikaa dhiyaa keessaa immoo Hawusaa of keessatti kan hammatu afaanuma Afro-Eeshiyaatikiiti jechuudha. Egaa kanarraa afaanota gurguddoo yookaan super family of the Afrikaa ta'anii biggest kan ta'an lama hubannee jirra jechuudha. Niijer Koongoodhaa fi Afro-Eeshiyaatikii akka ta'anidha jechuudha. Kanumaan yoo irra darbine the Nilo-Saharan language of Africa. Afaanota Nilo-Saharaa Afrikaa kan jedhu immoo there are around 80 languages in the Nilo-Saharan family. Naannoo afaanota 80 kan ta'antu Nilo-Saharan family yookaas maatii afaanii Nilo-Saharaa kana keessatti akka argamanidha jechuudha. Maatii afaanii Nilo-Saharaa kana keessatti naannoo afaanota 80tu argama yookaas jira jechuudha. Inni kan biraan immoo these languages are spread throughout parts of Central, Eastern and North Eastern Africa, including places like Chad, Uganda, Tanzania and Kenya jedha jechuudha. Examples of Nilo-Saharan languages include Lugbara in Uganda, Zarma in Niger and Olu in Kenya jedha jechuudha. Egaa inni kun immoo maalidha yoo jenne fakkeenyaaf afaan Nilo-Saharaa afaanota kanneen akka Lugbaaraa Ugaandaa keessatti fi Zarmaa Niijer keessattii fi Dholuu kan Keeniyaa keessaa of keessatti akka inni hammatudha jechuudha. Afaanni kuni these languages are spread throughout parts of Central, naannoo giddu galeessaatti bahaa fi kaaba baha Afrikaa keessatti akka inni spread ta'e yookaas babal'atedha jechuudha. Isaan kana keessa Chaadii fa'aa, Ugaandaa fa'aa, Taanzaaniyaa keessatti akka inni baay'inaan babal'atedha. Examples kan jedhu yookaas fakkeenyaaf Nilo-Saharan languages include Lugbaaraa in Ugaandaa. Afaan Lugbaaraa kun egaa maatii afaan Nilo-Saharaa kana ta'e Ugaandaa keessatti kan argamuu fi Zarmaan immoo Niijer keessatti yookaas kan argamuu fi Dholuu kan jennu immoo Keeniyaa keessatti akka inni argamudha jechuudha. Inni kan biraan immoo kanumaan yoo irra darbine
akka afaanota 80 yookaas maatiiwwan xixiqqaa 80 akka inni afaanota xixiqqaa 80 akka inni of jalaa qabudha. Egaa garaagarummaan gidduu isaan warroota gararraatti eeraman yookaas Niijer Koongoodhaaf Afirooshiyaatikii gidduudhaa fi Niiloo Saharaa kana gidduutti argaman baay'ee bal'aa akka inni ta'edha. Kanumarraa kan ka'es Niiloo Saharaadhaaf Niijer Koongoon dhiifama. Afirooshiyaatikidhaa fi Niijer Koongoon afaanota gurguddoo Afrikaa warra jedhamanidha jechuudha. The biggest super families of Africa kan jedhaman jechuudha. Let we continue from this the Khoisan language of Africa kan jedhu yookaas inni arfaffaani afaanota Khoisan Afrikaa kan jennudha jechuudha. The 40 to 70 languages in Khoisan super language family include tongues that are mostly located in southern Africa, namely parts of Botswana, Nambia, South Africa and Angola jedha jechuudha. Afaanota Khoisan Afrikaa kana egaa maatiin afaanii guddaan Khoisan afaanota 40 hanga 70 irra caalaan isaanii kan gaanfa Afrikaatti argaman of keessatti hammata jechuudha. Irra caalaan isaanii immoo kan gaanfa Afrikaatti argaman of keessatti kan hammatu ta'uu isaati. Include tongues that are mostly located in Southern Africa. Afaanota naannoo kibba Afrikaatti argaman kan of keessatti hammatudha. Namely parts of Botswana. Maqaama isaaniitiin immoo Botswana yookaas kutaalee Botswana keessatti Naambiyaa, South Africa and Angola kan jedhaman kana keessatti akka inni baay'inaan argamudha. The Hadza language of Tanzania and the Naro language of Botswana are also belong to the Khoisan language jedha jechuudha. Hadzaan kun egaa afaan warra Taanzaaniyaa language of Tanzania jedha jechuudha. Hadzaan kun afaan warra Taanzaaniyaati. And the Naro language of Botswana. Naro kan jedhamu immoo afaan warra Botswana. Afaan Khoisaanii kana ibsu jechuudha. Now okay dhiifama. Afaanota kana arfantu jira jechuudha. Afaanonni kun arfan egaa afaanota Afrikaa akka ta'anidha. Walumaa gala mata dureen keenya guyyaa har'aa kanuma kan ibsudha. Inni kan biraan activity 511 kan jettu kana soo hojjenneeti. Mention two language super families in Africa. Egaa kana gararraatti irra deddeebi'ee dubbachaa akkuma ture. Maqaa isaanii akka nuti ibsinu nu gaafata jechuudha. Afaanota gurguddoo super family ta'anii afaanota gurguddoo kan ta'an jedha jechuudha. Isaanis egaa Niijer Koongoodhaa fi Afirooshiyaatikii akka ta'anii gararraatti dubbannee jirra. In which part of Africa does the Khoisan language super family find it is greatest speaker jedha jechuudha. Egaa afaan Khoisan kuni dubbattoota afaan Khoisan kuni iddoo kam keessattuu baay'inaan jiraatu kan jedhuu fi akkuma amma dubbannee turre mostly located in Southern Africa jenneerra jechuudha. The 40 to 70 languages in Khoisan super family or language family include tongues that are mostly located in Southern Africa. Yookaas kibba Afrikaa keessatti akka inni baay'inaan argamudha jechuudha. Walumaa gala deebiin kan isaa lammaffaa kun immoo kanuma ta'a. Inni kan biraan immoo kaartaa kaasiitii argisiisi jedha. Kun badaa waan nu fayyadu miti. North Africa kan jedhu immoo Maamuluk Ijiptii kan jedhu gara boodaarra wajjin kan ilaallu ta'a. Okay, thank you to follow me. Continue your following this. We will see later and we will discuss the other topic in the coming lesson. Until that time, I wish best for you.